Akka namni alaa hogga dhufu namarratti hogga seenu salaammatee akka seenu beektu. Ijoolleen akka nama horiyaa dhuftee borsuma lafa darbiteetuma bakka itti kuftu barbaaduu osoo hin taane, assalaamu aleykum jedhanii mana seenuu qaban. Bal yu'allimuhum dawaabit at-tasliim, seera walirratti seera salaamallee barsiisan. Kana qofaa akkana jedhan: yusallimu raakibu ala al-maashi, namni yaabbatee deemu fi ka miilaan deemu yoo walitti dhufan, ka yaabbatee deemu sun salaammatuu qabaa jedha. Namni farda yaabbatee deemu fi ka lafa deemu, namni makiinaa yaabbatee deemu fi ka lafa deemu yoo walitti dhufan, ka salaammatuu qabu ka makiinarra jiru san ka fardarra jiru saniidha. Maaliif? Xiqqoo sadarkaan isaa ani wayii yaabbadhee jira, kuni lafa deema jechuun akka ittiin dhagayamne, ka dura salaammatuu qabu isa ta'uu qabaa jedha. Waa hedduu tolcha bakki kun. Yaabbirra hin jiraan tunillee nama dhagayamuu hin qabdu. Walmaashii alal qaa'idi, namni deemu nama taa'urra salaammataa jedha. Tuutti takka tateessu, namni tokko ka deemu kamtu salaammatuu qaba? Ka karaa deemu kanaa salaammatuu qaba tuuta teessu tanarratti. Tuutti tun nama karaa deemuun assalaamu alaikum jechuurra, namtichi karaa deemu sun nama taa'u saniin assalaamu alaikum jechuu qaba. Adabni isaa akkana jedhanii. Asii galee adaba salaamaatii beeku. Wal qaliilu ala al-kathiir. Tuutti hedduun takka, tuutti xiqqoon tuuta hedduurra salaammata. Namni kun amma banna kana keessa jiru baay'inaan tuutti takka ta biroo ta hangana hin geenye, ta tuutan kanaa gadii, isiitu tuuta guddoo sanirra salaammatuu qaba. Xiqqaan guddarra salaammataa jedhan. Namni guddaa fi xiqqaan tokko yoo karaa walitti dhufan, xiqqaan kanaa dura salaammatuu qabaa jedhan. Adaba salaamaati. Yoo kun salaammate ni bada jechuu osoo hin taane, adaba naamusa akkaataa itti namni walirra salaammatu nu barsiisan dura. Tuuta takka irraa yoo tokko salaammate numa gayaa jedhan. Namni 10 yoo wajji deeme, tokko assalaamu alaikum yoo jee numa gaya. Kurni dirqama assalaamu alaikum jechuu hin qabu. Tuuta teessu tanarraa namni tokko yoo deebise salaama, namni lama deebise ni gaya. Dirqama namni mana kana jiru salaamtaa hundi isaa deebisuun dirqamaa miti jedhaniin. Idaa sallama min alqawmi waahidun ajzaa anhum jedhaniin. Kitaabul isti'izaan keessatti kitaabni waan kana hunda wali qindeessee fida jechuudha. Namni akkana afshu salaama jechuun akkana. Salaamni jaalala uuma, walit dhiheenya uuma, uf tuulummaa namarraa hanqisa jechuudha. Namni tokko akka uf hin tuulle nama taasisa. Nama hundarratti, xiqqaa fi guddaa nama itti walit dhufte, sallim alaa man laqiita. Nama wajjin wal qunnamte, izaa laqiita fasallim alayhi, haqa muslimaa jedhaniin. Nama muslimaatiin hoggaa walit dhufte salaamtaa je'in jedhan. Amma salaamtan akkuma bultee ooltee taatee, nama wal beeku qofa walirra salaammata. Shari'aa keessatti akkas hin turre silaa. Alaama taqra'u salaama alaa man arafta wa man lam ta'rif. Salaama qara'i nama beektuu fi kan beeyne irratti jedhan. Alaama qiyaamaati jedhan namni nama filee salaammatuun jedhan. Nama beeku qofa laalee sanumaan assalaamu alaikum jechuudha. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salaamtaa gurgura magaalatti gabbayan. Abdallah ibn Umar fa'a. Magaalaa keessa deeman, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum akkasi galan. Tokko sayaa obboleessu hin bittu, hin gurgurtu, ammoo ganamuu magaalaa gabbaata. Sii waa bitu hin garree, sii waa gurguru hin garree, ufillee cinqitee nullee cinqitee jee bara tokko. Yaa abbaa garaa jeen, abbaa garoo jeeni bar, yaa abbaa garaa, nuti bar wanni manaa baanuuf salaamtaaf deemnaa bar jee. Salaamta gurgurra jee. Namuu waan qabu gurgura. Akkanuma kanaafi. Miskiina wallah. Namni nuti bar salaamta gurgurraa jee, salaamtaaf deemnaa bar jee. Salaamni Islaama jidduutti akkana. Nama tokko muslimni lamaan salaamtaa waliin jaa. Alaa man arafta, isa kana beekuu fi beekuu dhabuun dirqamaame. Muslima ta'uu eegate assalaamu alaikum waliin jaandu. Kana nu barsiisan joollees. Wabayyana anna salaama yakuunu qabla alkalaam. Salaamtaan haasawa dura, odoo waliin dubbifne wanni dura namni walitti hin dhufu salaamtaan. Akkanuma haasawaan wal eegaluu miti. Durri. Nama walitti dhufee wanni isaan lamaan irraa eegamu salaamta. Wa khayruhumaa alladhii yabda'u bissalaami. Gizee namni akkanuma tokkoo fi lama akkana walitti dhufe, karattis walitti dhufna. Irra caalaan ka dura salaamtaa saamee jee. Ka dura salaamtaa saamee jee santu irra caalaadha janiin. Assalaamu qabla al-kalaam wa qabla as-su'aal. Odoo waan takka nama hin gaafanne, odoo waa nama hin kadhanne dura salaama. Odoo waan takka nama hin dubbifne durri salaama. Waa hunda dura salaamaa jira. Fayaquulu sallallahu alayhi wa sallam assalaamu qabla as-su'aal. Salaamtaan kadhaa dura. Waa nama dubbisuu dura salaamtaa jira. Nama akkanuma dhufee haajaa wahii isin gaafatuun eegale salaamtaa dhiisee salaama odoon salaammatin jalaa hin owwaatinaa jee, haajaa sanillee hin guutinaaf jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falaa tujiibuuhu jee. Salaamtaan gatii akkanaa qabdi jechuudha, shi'aara islaamaati, mallattoo islaamaati. Abbaan Rabbiin hoggaa ilmaan abbaa keenya Aadam uume, deemii malaayikoota san irra salaammadhuu jee, tuuta malaayikaa tan sallim alaa haa'ulaa'i jeen, tuuta san irra salaammadhu jeen. Aadam dhufee assalaamu alaykum jeen. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi jedhaniini malaayikaan. Salaamtan barakkatis numa deebitii beeku, wa alaykum salaamii qofaami. Assalaamu alaykum, assalaamu alaykum yoo jedhanis umaa rakkoon qabu. Waan inni siin jee san deebifte jechuudha. Wa alaykum jechuunis bar assalaamu alaykum jechuma ta'e inninis akkanuma kanaa. Salaamni sirratti hasaa jiraatu jechuma ta'e. Wa alaykum maal jeen? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi jee, fazaada wa rahmatullah dabaleef. Aadam malaayikarra salaammannaan malaayikan maal jetteen? Assalaamu alaykum uma jedhaniin isaanis. Wayta kana Rabbiin maal jeeni? Haadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika jedhaniin. Tuni waan amma malaayikan ati jetteenii malaayikan sii deebise kun waan sii fi horteen tee ilaa guyyaa qiyaamatti waliin dubbisan. Horteen islaama qofaa mii beeku. Hortummaan Rabbitti amante hundi assalaamu alaikum jechuu qabdi jechuudha. Salaamtaan ta Arabaatiimi ta Islaamaati. Namni gariin maraataadha. Yoo waa beekaati yoo waa maraataadha. Salaamtaan ta Arabaatiimi ta Islaamaati. Haadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatik. Masii galee salaamtaa teetii fi ta hortee teetiiti jedhanii Aadamii kennamte. Sanuma nabiin keenyas dhaqqabde dhuftee sallallahu alaihi wasallam. Ta nama hundaati salaamtaan. Assalaamu alaikum tana qaceelloo jabeessaa, shi'aara islaamaati. Hin sodaatinaa. Warra keessan yogguu galtanis assalaamu alaikum jaan, jaartiin sodaatinaa, ka jaartii qabdanis. Itti quudhaa assalaamu alaikum jaan, maal ni duutan jaan jaartiinis. Ijoolleenis jaa. Bakka hunda salaama waliin jaa. Masgiida yogguu seentanis, yogguu waliin dhuftanis salaamni shi'aara islaamaati. Mallattoo islaamaati. Assalaamu alaikum jechuun sawaaba 10. Waaleykum salaam wa rahmatullah yoo jedhan 20, wa barakaatu dhufnaan 30 jedhanii. Kheyrii dalagaa deema. Wal dubbisuma kana keessattuu kheyrii dalayda jechuudha. Salaama irratti cichaa, wanni akka salaamatti jabaadhaa jiru. وقال أيضا لا تأذنوا لمن لم يبدأ بالسلام mana keessan hin hayyaminaaf nama salaamtan hin eegalin seenuun hayyaminaaf jedhan. Akkanumatti seenuu yoo jedhe namni tokko alaa hin seeniin numa jedhan. Maaliif wayii irraa hafe assalaamu alaikum jechuu qaba dura. Seenuun tun salaamtaa booda. Sii galee amma akkas jedhan. Laa ta'zanuu liman lam yabda' bissalaami jedhan. Nama salaamtan hin eegalin mana keessan seenuun hayyaminaaf jedhan. Waqaala liman dakhala alayhi walam yusallim, nama tokko karratti seene odoon salaammatin seene, nabi irra seene tokko odoon salaammatin, qaala irji faqul assalaamu alaykum a adkhulu, deem gad deebi'i jedhaniin. Seera cabsee mana seene, gad deebi'i alatti assalaamu alaykum seenuu ji'i akkas jedhaniin. Tokko ala dhaabbatee a aliju, a aliju, a adkhulu jechuma alijuun tun. A adkhulu, seenuu, seenuu jaa tokko alaa. Nabiin nama isa bira jiru tokkoon sallallahu alaihi wasallam mee namticha kana gad bahi barsiisi jedhaniin. Dura assalaamu alaikum je'ee san booda seenuu haa jiru. Barsiisi jedhaniin. Seenuu seenuu yaa bara alaa dhaabbate. Barsiisi namticha kana dura assalaamu alaikum je'ee san booda seenuu haa jiru. Masi galee akkas jedhaniin. Hoggaa nabiin ijoolleerra salaammatu maal jechuudha? Isaan leenjisuudha, adaba shari'aa irratti leenjisuudha jedhaniin. Nuti wanni waliin simannu hogga walii dhufnu salaamtaa rakkoo ummata islaamaati. Kennaa ajaa'ibaatii beeku. Namni hundi afaan itti waliin simatu numa qabaa beeku. Akka afaan itti waliin simatu namni hin qabne hin jiru beeku. Dabalataan Rabbiin waan irra caalu salaamtaa nuu kenne duuba. Akkam bultan yoo jedhan ta Oromoo taate. Indemin addaraachuu yoo jedhan ta Amaaraa taate. Kanuma kanaaf. Ka birootis fidi ka Walaayitatis. Assalaamu alaikum iyyoo ta Rabbiiti ta shari'aati. Namuu hinaaffaa irraa hin qabu. Amma sii galee hinaaffaa irraa hin qabu. Assalaamu alaikum jechuudha. Ijoollee irratti wayita salaammatan maal jechuudha? Adaba shari'aa, naamusa adaba shari'aa ilmaan kana barsiisuu. Ammallee namni guddaan tokko uffata boonaa uf tuuluudha akka hin uffanne taasisa. Ijoolluma aadii tanaan assalaamu alaikum yoo jette portokoolli sirraa cabu hin jiru. Portokoola akkasii sareen haa nyaattu yoo feete. Kanuma kalaame. Assalaamu alaikum wayita jettu uf tuulinsa sirraa ir'isa jechuudha. Amma si galee sirraa ir'isa jedhani. Wasuluuku tawaadu'i karaa gad uf qabuudha, karaa tawaadu'aa seenuudha. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahu walaw kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata hawaasa dhihaatanii wajji jiraachuu jechuudha. Xiqqaa isaanirra salaammatanii salaamtan filanii namarra salaammatuu hin taatu. Nama ati ija tantee keessatti gatii itti gootu filtee salaammatuudhaan nama muslima ta'e hundira salaammatu. Inna tarbiyata shabaab hoggaa dargaggeessa guddifnu wayita ilmaan guddifnu ijoollee amma lafaa kaatu guddifnu waan xarafa tokkoo qofaa miti. Manzuumaa mutakaamilaa jedhanii waan tokko ka wal qabataa ta'e ka wal guutaa deemu jechuudha. Akkanuma qaccee takka keessaa fuudhuu waan ta'uuf waan wal qabataa ta'e jalarraa sansalanni wal qabataa waan dhufu waan wal qabataa tahe wan guddina irratti tashmalu khaarij albeeyti manarraa alallee qabata. Guddisni kun dirqama mana keessa qofaa miti. Manarraa ala, mana keessa, masjiida, madrasaa, magaalaa, bakka ijoolleen taphattuttis jechuudha. Waa'een guddisaa kun mana qofaa miti. Tarbiyaa godhan hogga ijoollee kubbaa taphattu assalaamu alaikum jedhanii tarbiyarraa tokko. Shari'aa barsiisuu, adaba shari'aa barsiisuu jedhanii. Guddisni ilmaan guddifnu mana qofatti miti. Waan wal qabataa ta'e, alaa fi manni wal qabataadha, keessa fi allis wal qabataadha, madrasaa fi manni, magaalaan. Watatacayyanu ala al-ahli wal jiiraan, keessaawuu maatii fi oolla irratti jabaataa dhufa. Ijoolleen booda bakki isin itti galtu oolla, achi booda immoo mana jechuudha. Kanuma kanaan oollaan ijoolleen keessa jiraattu kunis oollaa tarbiyaa Ijoollee guddisuu beeku ta'uu qaba. Ijoollee hamtuu hogga argan dhiisi. Waan bareedduu hogga argan ni jaynoomsan. Ijoollee abbaa fedhee haa ta'u. Oollan kun akkas. Manatti hogga ol galtes ijoolleen akkasi. Madrasaa hogga dhayxes tarbiyaa argatti. Bakka kubbaa taphattu illee nama isii guddisuu argatti. Nama gorsu argatti. Ganda keessattis nama gorsu argatti. Manatti hogga ol deebisan nama gorsu argatti. Kana keessa guddatti. Waan wal qabataa ta'e jechuudha. Manni qofti irra dalagee madrasaa yoo dhiise. Madrasaan qofti tarbiyarra dalagee mannii fi alli zeeroo yoo ta'e kana amma rakkoon. Ijoollee bakkuma madrasatti guurree ergina malee warruma madrasaa sanii wajji rakkata malee warri manaa kun waan ijoollee humaa irraa huban qabu. Nyaachisee, yuunifoormii bitee, dabtara bitee, faxara itti kenneetuma manaa gabbaasuu qofadha. Manaa fi madrasaa yoo waliin fuunfanne, guddisa ijoollee irratti yoo wal hin agarre, ijoolleen hagas maraa waan wal qabataa tahe jechuu wanni kun agartanii oollattis ni jabaata. Wa kullu haadha alquwa, manni, alli, madrasaan, oollaan, maatiin, humniti tun. Jihaa tokko ilmoo guddisuu kanarratti wal gargaaruu qabna. Tokko yoo diigaa deeme waan tokko guyyaa madrasaan laffa'aa oolte, galgala geemumaa fi wanni itti mucaan zeeroo godhe, odoo film waa eegu zeeroo godhe, ganama qulluma kana achi deebi'a. Madrasaan itti nayti, ofirraa irraa dhiqa, warri irraa dhiqa, madrasaan irra caanti. Kun immoo irraa dhiqa. Akkas ta'a dubbiin. Yoo waa warri irratti caanaa, manni barnootaa irraa dhiqaa akkas. Ijoollee mana barnootaa biroo yaatus akkas irraa dhiqa, achitti kun warri irra caana. Umrii caalumaa fi dhiquu taate. Jarri lamaan kun waan kanarratti wal fuunfatee hadafa kaayoo takkitii tanarratti ilmaan kana guddisan jechuudha. Wanni kun hundi dura akkaataan guddisaa jiru. Qudwaa hasanaa salafaa laallannee hawaasa diigamaa tokko akka hin jaarre amata asu booda jiru har'a jaaruu jirraa beeku. Har'a jaaramaa jirra beeku, numa kanarratti kufti jiruu yeroo muraasa booda. Nutiin kun amma nama ama 30 booda jiruu ba'atu jechuu isinumti uf laalaa. Ni ba'annaa nutiin kun jiru akka nuti itti guddanne kun jiruu ba'achuu nu dandeessisa. Asuma laala, ijoollee amma guddisaa jirru tanaatu magaalaa Dire Dhawaa amata 20 fi 30 har'aa booda ijoollee tanaa qabatu. Ijoollee akkam tolchaa jirra? Ijoollee amaanaa ba'attu moo ijoollee akkam? Nama akkam? Nutuu fi teenyafuu akkam fakkaanna teenyumaafuu? Teenyumaafuu bara ajaa'iba fakkaannaa siin jee. Hawaasa wallaalaa tokko ka wal diigu, ka wal faalleysu, ka fayara al-hadma wal binaa'a, diiginsaa fi jaarinsas qabatee wajji deemu, ka diiginsatti amanu, jaarinsatti hin amanne, yeruma takka keetti diiguu fi jaaruus wajji deeman, arrabaa fi faaruus isuma kanaa deemaa jiru. Arrabaa fi faaruus tokko namtichi tokkicha kanaa deemaa fi yeruma takka keetti ammuma daqiiqaa tana arrabsee daqiiqaa kana faarsa yoo fedhe. Tanaaquda jedhaniini, dubbii wal faallessitu, dubbii wal diidu jedhaniini. Gartee amma waan wal diigu kana adda baafachuu hin danda'u, nama jala deemuu qofa danda'a. Wama namni isa duraa godhe godha. Waan tokko waan uumu hin qabu, waan laallatu uf keessa isa keessaa burqu hin qabu, wama namni deeme irra deema. Hawaasa akkasiitu uumama wal gargaaruu yoo baatan. Wayulaqqinuhum aadaaba al-isti'zaan. Nabiin keenya ammas sallallahu alaihi wasallam ijoollee qabsiisan, ni barsiisan, irratti guddisan naamusa hayyama gaafatuudha jedhan. Mana hogga seennuu jechuudha. Mee isinuu qaceloo dhaggeeffadhaa mee. Aduu har'aa booda itti dalayna yoo Rabbi fedhe waan kana. Ammumarraa galgala afxira namni mana namaatti ni dhaqaa, yoo hogga faxarees namni wali goraa, achumarraa itti dalayna. Kun ilmiin tun ilmii akkasii cinqii guddoo qabduumi. Wudu'adhuu fi dhiqadhuu hin qabdu, kana wakkaraami nama hin cinqitu. Masgida deemillee hin qabdu, tun itti dalaguun isii laafaa. Ammumarraa gallee itti dalayna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Axxiflu, daa'ima isaa xiqqaa isaa amma dura hin ballaghin, kan bakka dirqama amantii fudhachuu hin gahin, amata 15 ol kan dabriin, yasta'zinu, daa'imni kun kan amata 15 gadii yoo amatuma 16 gad yeroo kanatti ballaga irra baay'een namaati. Daa'imni umriin isaa 15 gadii haadha fi abbaa isarratti yooawu haadha isarratti mana hirriiba isaanii wayta seenu yeroo sadii hayyama gaafatuu qaba jedha. Yeroo sadii. Daa'ima amma 15 gadi. Yeroo sadii hayyama gaafatuu qaba. Yeroo keessatti haadha fi namni mana san keessa jiru sun, haadha ta'us abbaa ta'us, keessatti uf dagatu yoo huccuu isaa ofirraa kaayu mana kana keessa yeroo akkasii san yeroo sadeen san ofirraa eeguu qabaa jira. Yeroo sadii godhe ijoollee tanaaf. Nama ballage yoo ta'e yeroo hunda hayyama gaafatu qaba. Amma ijoollee silaa ofiin juu kana yeroo sadii. Min qabli salaatil fajri. Qur'aana jaabeef. Salaata fajrii dura mana haadha fi abbaan bulan san, mana hirriibaa kan jedhan tokko ni beektaami. Mana san manyitaa beetii sin jenna, manni keessa rafne eessa jira? Tokko qofa keessa rafanii manni hundi manuma hirriibati biyya kiyya. Namni mana keessa rafne ni jira. Moo haadha abbaa jechuu itti fedhan. Mana san ijoolleen xixiqqoo namoota 15 gadii salaata subii dura yoo dhufte salaammatuu qabdi. Assalaamu alaikum ummaa jechuu qabdi. Yoo san haati uf qopheessitee. Jettee seeni abbaa jettiin jechuudha. Akkana wakkaraawe akkasii beek. Akkanumatti nama taa'u kanatti ijoolleen fiidee yoo seente dogoggora biroo keessa gala kun. Wakkaraawe. Nama tokko ka uf amanee nagayaan mana isaa keessa taa'u akkuma nama mana cabseti namatti seenuun shiftaa jedhaniin kana. Kanuma kanaan salaata fajrii dura maali yeroon tun yeroo namni lafaa ka'uu yeroo namni huccuu uffatuu kuuna yeroon tun yeroo sani. Yeroo tan keessa namni akkanuma fiigee yoo seene Hedduun tolu jedhanii. Asii galee hedduun tolu. Yeroo oowwaa kana sa'aa zuhrii tana sa'aa jaha ta'uu danda'a. Yeroo zuhrii kana biyya tana fa'aa namni huccuu ofirraa kaayee yoo waa namni gariin gammoojjiin tun gariin raftu ofirraa. Yeroo oowwaa waqtii zahiraa jedhaniin. Salaata ishaa'ii booda. Salaata ishaa'ii booda yeroo namni rafuuf qophaawu. Yeroo sadeen tana daa'imni amata 15 gadilleen hayyama gaa assalaamu aleykum jee hayyama gaafatuu qaba isti'zaana jedhaniin. Hayyama itti seenuudha haadharra seenuu abbaa kanarra seenuu hayyama gaafatuu qaba. Haadhuma tiyya moo ee haadhuma tee gaafadhu. Ani bar joolle ee gaafadhu si. Hayyama gaafattu malee itti hin seenin sa'a sadeen tana. Yeroon takka tam jenna. Yeroon takka tam ta dura salaata subii dura ta lamaanii yeroo guyyaa oo'aa kana sa'a jaharraa ilaa sagalii jidduu tana jidduu oo'aa tana ta namni wahiina tadacuuna thiyaabakum min adh-dhahira jaabar quraanni namni huccuu ofirraa kaa'u oo'aa jecha wama qaqal'oo wayii uffatee taa'u masii galee salaata ishaa'ii booda. وقد حدد الإسلام هذه الثلاثة للطفل الصغير ijoollee xixiqqoo amma dura hin ballaghin dirqama amantii fudhachuun gahin yeroo sadeen tana daangeesseef. Yeroo sadeen tana salaama hayyama gaafadhaa jee. Salaamaa qofaami hayyama gaafatu irra seenu. Yeroo tana keessatti ijoolleen kathiirul harakaa jedhaniin ijoolleen taa'uu hin dandeessu yeroo tana amata hanganaa gadii kana ijoolleen bakka takka taa'uu hin dandeessu achi seente achii baati maaliif deemti illee hin beektu mana san seentee baati achi seentee baati yeroo tana keessatti bahuu fi seenuu yeroo hunda yoo hayyama gaafate cinqumaa hotee mucaan kun ka gad taa'uu hin dandeenye kun ka achi bahee achi seenu. Kanaafuu abba haga fiiginsi kun xiqqo sirraa dafju'u yeroo sadi. Salaata subii dura, guyyaa keessa yeroo oowwaa, ishaa'ii booda. Yeroo sadeen tan hayyama gaafattu malee hin seenin. Yeroo taan fiigi akkuma Rabbi si guyseetti jedhaniin. Ijoolleen gad taa'uu hin dandeessu. Seenuun, bahuun, deemuun dalagaa isiiti. Amma gartanii akkas jedhaniin. Fa'idha iqtaraba min albuluughi hogga bakka ballagiinsaa gaye wattamyiiz ballagiinsa qofaami waa adda baafatuu gaye tooruma amata hamtuu fi toltuu adda baasa toora amata 10, 11, 12 jidduu tanatti illee hogga dhihaate. Hoga san taphni irraa xiqqaata, gad bahuu fi ol seenuu fi fiiginsi sunillee ni wayyaawa, waa hubataa dhufa, as booda amma hayyama seensaa akkuma namni biroo gaafatutti hayyama seensaa gaafatuu qaba amma asii olitti. Amata bakka ballagiinsaa wayta gahe hayyama seensaa gaafata. Alayhi an yasta'zina biddukuuli haadharra seenuu hayyama gaafata. Yeroo hundaa'uu jechuudha. Kullamaa wajada albaaba mughlaqan hulaan gad deebituu ta'uu yoo arge, hulaan cufaa ta'uu yoo arge hayyama gaafatuu qaba. Waqad raa'a al-islaamu al-haniif Islaamummaan ni tiysite kulla haadhihi al-jawaanib waan naannawa kana jiru hunda tiysite. Fahuwa diinu rabbina al-aliimi al-hakiim. Maal ja'a? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu liyasta'dhinkumu alladhiina malakat eymaanukum walladhiina lam yablughu lhuluma minkum thalaatha marraat. Qur'aana kana qajeeloo dhaggeeffadha. Aadaaba amma kun. Yaa muumintoota haa hayyama isin gaafatanii gabroonni keessan warri khaadim khidmaaf isinirra deddeemu waa fiduu waa fuudhuu waa deebisuu warri kun walladhiina lam yablughu lhuluma joolleen teessan ta amma dura bakka ballagiinsaan gayinis haa hayyama gaafatanii talaata marraatiin. Yeroo sadii jedhe. Yeroo sadii nama reefu lakkoofne sana. Rabbii jaabeessu Qur'aanatti yeroo sadii hayyama haa gaafatani. Min qabli salaatil fajri, salaata fajrii dura, wa hiina tadacuuna thiyaabakum min adh-dhahiira, yeroo isin oow'aa fi huccuu ufirraa keeysan, huccuma hahaffallii wayii ittiin namni taa'u, wa min ba'di salaatil ishaa'i, salaata ishaa'ii booda yeroo namni hirriibaaf huccuu jijjiirratu. Salaatu cawraatin lakum, tuni yeroo sadii taa hamtuun teeysan keeysatti mul'achuun sodaatamu jechuudha. Sodaa yeroo tana yeroon sadeen tun. Tanaafuu warri akka khaadimaa, gabroota ka jennuun, ilmaan amata ballagiinsaa gadii yeroo sadeen tana hayyama gaafatan malee mana haadha fi abbaa hin seenan. Mana haadha abbaati amma kun maatii manaa baanaa beeku. Maatii manaati. Laysa alaykum, humaa isin irratti hin jiran. Walaa alayhim, daa'imman sanii fi walaa warra khaadimaa san irratti illee, junaahun, rakkoon hin jiru, ba'dahunna, yeroo sadeen tana boo tanaa achi, xawwaafuuna alaykum, isinirra yoo naannawan, tajaajiluufis ta'ee dubbisuufis ta'ee isinirra naanna'uu keessatti dhoorkaan hin jiru yeroo sadeen tana malee jedhan. Ba'dukum alaa ba'dillah, gariin keessan garirra yaa. Kadhaalika yubayyinu Allaahu lakumul aayaati wallaahu aliimun hakiim. Rabbi akkana isinii addeeysa, isinii bayaansa, Rabbiin aliimi hakiimi jee bar. Ogeeysa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Waan hikmaa keessa jiru malee karaa namaaf hin godhu. Waan faayidaa hin qabne irraa malee nama hin dhoorku. Wa idhaa balagha al-atfaalu minkumul huluma, amma kunis laal, ilmoon hoggaa bakka ballagiinsaa geeyse, amata 15 jenne sanii ol dabarte, bakka ballagiinsaa kana geeyse, falyasta'zinuu, hayyama gaafatan. Yeruma hundaa'u mana haadhaa fi abbaa san seenuuf hayyama gaafatuu qaban. Kama sta'adhana alladhiina min qablihim, akkuma abboonni warri isaaniin duraas abboonni hayyama gaafataa jiru, isaanis gaafatuu qaban. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aayaatihi wallaahu aliimun hakiim. Rabbiin keenya beekaadha, waan gabrootaaf maslahaa qabu beeka, waan isaaniif tolu beeka. Akkasitti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala bayaansaa jedha. Adaba istiizaanaati amma kun, hayyama gaafatuu jechuudha. Kana joollee tana hayyama akka gaafatan barsiisa. Haadhuma abbaa tana irratti hayyama akka gaafatan. Haati tiyya naatu khaaddamaa. Tokko akkasii jedha. Haadha tiyya anaa tajaajila. Nama ammaa amman irra seena. Egaa inni anaa khaaddama. Ammaa amman seen isii isaan bira seenee baha. Duba yeroo hunda hayyamuman gaafadhaa jee jaan tokko. Ee maal jedhaniin? Ataraahu atuhibbu an taraaha uryaanan, haadha tee ta qullaa dhaabbattu arguu ni feetaa jedhaniin. Oo beey magan hin fedhuu lakkii jee bar. Akkas taatu gaa hayyama gaafadhu jedhaniin. Akkanumatti mana calaw jettee haadha tee ta qullaa jirtu yoo dhufte si gammachiisa jennaan, lakkii nan gammachiisu jedhe. Hayyama gaafadhu akkas taatu jedhaniin. Innamaa ju'ila al-isti'zaanu li'ajli al-basar. Isti'zaanni wanni godhameefu ija eeguufi, akka ijji waan hamturra hin buune. Gandan qophaawiin tokko nama gad naqatee taa'u, kuunis asii waa cafaqu, uffata matarraa hin qaban, yoo fedhan firraa kaayanii satrii kaayatee namni mana isaa keessa jira uf amanee shiftaan dhufa jechuun beeku namni kanuma kanaami. Shiftaa mana namaa gaadee qaawan ol seenuutti jiraan beeku namni taa'ee, dubraa fi haatinis namni mooraa kana jiru shuglii biroo jira. Akkanuma hulaa ol seentee nama kanarra dhaabbatuun ija ufillee balleessu, namallee qalbii cabsu, ijaan ammoo waan hin taane ijaan arguu nama muda jechuudha. Ammas galee kanaaf adaba nama qaraayisa. Islaamummaan naamusa qaraayisa. Wakaana Anasun, Anas khaadimni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu alayhi bighayri idhnin, hayyamuu malee seena duraan Nabi irratti. Hayyama gaafadhaa ayaan ni juus hin dhufne, hijaaba sattaradhaa wanni juus hin dhufne, girdoo hidhadhaa dhiiraa fi dubartii jidduutti wanni juus hin dhufne, dachii Rabbii nagaya, mucaan kun Nabi irratti seeneetuma baya, akkasumatin kaaddamaa turee jee. Guyyaa tokko immoo hoggaan dhufee akkuma kiyya sanitti fiiguu an seenuuf ol fiige, Nabiin naan jaan jee, kamaa anta yaa bunayya, akkuma jirtu sanitti dhaabbadhu ilma kiyya naan jaan jee duuba. Asuma booda amma wayii dhufee jira, qajeelfamni kennamee jira Rabbi biraa. Qajeelfamni mucaan hin beeku fiigaa dhufnaan achuma dhaabbu baabbaa janiin. Innahu qad hadasa ba'daka amrun, si booda ajajaa dhufee, laa tadkhulanna illaa bil izni, hayyama gaafattu malee hin seenin arra booda janiin. Qajeelfamaan Rabbi biraa kenname janiin. Masii galee mucaa xiqqaa kana barsiisan. Qajeelfamni kenname kun daqiiquma sanarraa hojiitti akka hiiku taasisan mucaa kana jechuudha. Yeroo ittiin kennan jechuudha. Asirraa wayita gallu amma manuma keenya assalaamu alaikum jechuun waan tokko kanuma kanaan mana ofii galan seennullee gaafatuu baatu, salaamti waan tokko, bakka haati tee jirtu, kiflii isiin jirtu, kutaa isiin keessa teessu yoo'au itti boqattu seenuu yoo feete, assalaamu alaikum ummaa, seenuu jechuu qabda. Amma akkasii galee amma seenuu jechuu qabda. Kuni qaceelfama shari'aati jechuudha. Qaceelfama diini. Wabayyana rasuulunaa sallallahu alaihi wasallam, ammallee adaba nu barsiisan. Namni mana namaa hayyama gaafatu kun addeela hulaa akka hin dhaabbanne. Hulaa walakkaa tana akka hogga hulaa fallag godhan mana keessa gartu jalarraa ilaa gubbatti agartu. Akka akkas hin taane addeela hulaa akka hin dhaabbanne jedhan. Mee shuuf tika kanaati akka itti bareedaa. Hulaa tana walakkaa yoo dhaabbatte hogga hulaa fallag godhan ati ilaa manaa agarta jechuudha. Akkana wakkalaame. Ija tana eegu deema, ija qalawwiftuu tana eeguudhaaf addeela hulaan dhaabbatinaa, mubaasharatan kana gaagatiin istizaana jihaa bitaa yoo waa mirgatti huluma hogga dhodhooytu kana assalaamu alaikum jettu kana hayyama gaafattu kana jihaa mirgaa yoo waa jihaa bitaa dhaabbadhu, hulaa banamuu deemtu tana kallattii isiitiin addeelan dhaabbatin jedha. Asii galee namuma hulaa fallan godhu sanuu ijaa walitti kib jechuun hiikkaan qabu. Yoo ijaa hogga hulaa ol banan rasaasa achirraa tokkostee ilaa olitti tokkosuun kunillee hiikkaa waan hin qabneef, amma asii galee miskiina. Rasaasa kana akka ganda mana keessa ol hin dhukaafne jihaa bitaa yoo jihaa mirgaa dhaabbattee hayyama qabata. Hogga hulaa bananii namni yoo akkana jee malee si hun argu namni. Asii galee akkas godhuu qabda. Akkana jedhanii beeku. كما جاء عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال اطرع رجل، namticha tokkootu qaawa manaa tokkoon, foddaa xixiqqoo warra dursan ta'ullee mala, qaawa manaa tokkoon nabii keenya irratti mul'ate, achi ilaale qaawa manaatiin. Maaliif hin beeku, numa laala namni kana kanaami, numa laala laale. ومع النبي صلى الله عليه وسلم مدرة، waan akka mutaa filaa quba tokkoo kan mataan fiffilatan harkaa qaban, waan qara quba tokkoo kan rifeensan filan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hogga isa arge, qaala law a'lamu annaka tanzuru, odoon ati qaawan mana kana ol laalu jirtaa si beeke silaa mutaa kanaaniin ija keessa si waraana jedhanii. Ijji sun kabajaan qabdu. Ija kabajaan qabne ta mana namaa ol eeydu sun ija kabajaa qabdu. Si waraana jedhanii. Innamaa ju'ila al-idhnu min ajli al-basar. Wannummaan hayyamni gaafatameefu, mana wayta seentan hayyama gaafadhaa wanni jedhameefu ija tana tiisuufi. Malee qaaman ol seenuu fi gabba'uu qofaa miti. Atiree maaltu sirraa fi ijaan seente, qaamumaan hin seenin malee mana duruu ijaan seente, wannummaan isti'zaanni godhameef kanaafi bar silaa si arge hogga san rabbumaa si baase malee silaa ijan si waraana jedhe. Ijji sun kabajaan qabdu. Yoo akkasi baddellee itti gaafatamu qabdu, gumallee hin qabdu. Dhiiga saree kajan san. Li'annahu ija kabajaan qabdu. Ija kabajaan qabne ta mana namaa al ooltu yoo qaawan warra manaa kana sakatta'aa jirtu waan taateef kabajaan qabdu, gumallee hin qabdu jedhan. Agartanii? Qaawallee mana namaa ol hin laalan, maskootalleen ol hin laalan. Masii galee mana namaa keessa laaluun barbaachisaadhaan. فمن الأدب حقا عدم استقبال الباب مباشرة، hulatti fuula deebanii dhaabbatuun, addeela hulaa banamtullee dhaabbatuu dhabuu barbaachisa. Agartee ilaalam, takkaa bitaa takkaa mirga jechuun hogga hulaan banamte takkaa bitaa hulaa takkaa mirga. Akka hogga hulaan banamte ati waan tokko mana keessa ol laaluun akka siin mijjeeyne, akka ijji tee waan hamturra hin buune hatattamatti jechu. Sanirraayi warri manalleen qalbii caphee, atilleen matuma keetifuu qalbii cabta jechu. Maaluma har'a maaluma mudadhe jechu, ni jarjaree jechu. Warri manaatis boo kana kanuma akkam Rabbi nu fide. Afaaniin ammoo umaatiimi gaa bada zigaala nama keenya ni beeytaami. Zigaala afaaniin umaatiimi jechaasuma lafarraa malee Allah yal'anuhu jedha baalagee Rabbi isa haa balleessu. Akkas jechaat akkas yaada. Li'annuu waan hin taane. Haa taatu nama mana namaa dhufe namni keenya kabajaa qaba. Numa zigaalanii akkamitti oduu hayyaman gaafanne seentallee hin jedhanii jedhan. Ammoo garaan numa jedhan yaa namni keenya kun yoomuu of bara. Nama cinqii garree abbaleessoo numa jedhan. Miskiina. Walillee cinquun gaarii walillee cinquun gaarii. Gama garee. Wayakuunu al-isti'zaan hayyama yogga gaafattu hoggu sadii gaafattaa jedha. Seenuu gandi hin dhageenye. Assalaamu alaikum seenuu. Maal nin kadhadha yoo deemnurraa ijaa beeka namni hin kadhattu haajamtee dhufte yoo haajaa haajan si goote hayyama gaafattee seente yoo haajaan qabaan deemi duraanumaa dhufta homaa nama. Ekaa maa dhuftee duraan yoo haajaan qabaan haaja qabda dirqama hayyama gaafattee seenuu qabda. Masii galee hoggu sadii hayyama gaafatte namni kun dhaga'uu dhabuutu mala. Al-isti'zaanu salaasun jedhaniin. Yoo sadeen keessatti hayyama siin godhin firraa deebi. Nabiitu akkana jee beek fi maa rawaahu imaamul Muslim. Assalaamu alaikum adkhulu jedhan. Sahaabaa sallee akkasi barsiisan. Umar bin Khaxxaab bira dhufee Abii Muusaa al-Ash'ariin guyyaa tokko Assalaamu alaikum seenuu sadii je'ee Umar wayitti heewasamee jira. Sagaluma dhagaye malee waan taatellee adda hin baafanne. Abii Muusaan hoggu sadii salaamtaa je'ee hayyama gaafatee hogga dadhabe deeme firra. Hoggaa haajaa fixe Umar reefu sagalee Abii Muusaatiin asit dhagayee je'naan ee bar ni deebi'ee jedhaniin. Deemaa yaamaa je'ee. Yaamanii fidan maa deebitee jedhaniin. Dhuftee haajaf dhuftee maaliif deebitee jennaan Nabiitu sallallahu alaihi wasallam hoggu sadii hayyama gaafattanii yoo isinii hayyamuu baatan deebi'aa nuun jee Nabiin saniif hin deebi'ee jedhe. Umar takka hadiisa kana hin dhageenye. Hadiisa kana ragaa nama si wajjiin Nabirraa dhagaye ragaa fidi je'een. Si malee nama dhagaye jechuudha. Jecha kana si malee nama dhagaye ragaa fidi yoonkaan xiilaa beekadhu jechuudha. Dubbiin Umarittuu haarawa ta'ee beeku. Namni hundi waan duniyarra jiru namni hundi odeeffannoo hin qabu bar hunda dhagaye jechuudha. Sheeyni waa hunda ni beeka jechuudha sheeyni imaamni. Miskiina. Imaamni waa hunda ni beekaa? Imaamni waa hunda beeku waan. Haguma beekuu qaba. Wanni inni hin beekne si jirti. Sheeyni waa hunda beekaa? Waa hunda hin beeku. Umar bin Khattaab laala. Hadiisa kana hin dhageenye. Rifatee Abii Muusaan majliisa Ansaaraa dhufe. Majliisul Ansaar jedhame. Ganda Ansaaraa dhufe. Warra nabi qubsiise, warra hadiisaa, warra kana dhufe. Aboo dubbii jabduun na qabe har'a yaa warra Ansaaraa. Umarii gaara naa haadhatu jira. Mee namuma hadiisa kana dhagaye nabi irraa sallallahu alaihi wasallam tara sadii hayyama gaafadha. Yoo taraa saditti isinii hayyamuu baatan deebi'aa hadiisa ji'u kana namuma dhagaye isin keessaa jennaan yaa jedhanii warri Ansaaraa. Maali kana xiqqaa keenyaatu beekaamii jedhan kai wajji Abuu Sa'iid jedhanii mucaa irra xiqqaate deemi wajji Umar bira dhaqii raga boo kana dubartii teenya dhagaan daakaamii kana jedhee jechuun bar waan beeka ma'ruufa jechuu beek warra hadiisaatii beek ganda Hiraa kan oduu masgiinni akkana fakkaatu keessa jiru sheeyni guyyuu as dhaabbatu namni waa wallaaluun gaarii mi beek. Gandi lama, tokko ka Sayyid Abdallaati, tokko keenya kana. Namni akkasii gizeen odoo hin duune Sayyid Abdallaa haa galu. Achumatti du'aa haa eeggatu. Silaa numa du'aami achi keessa taa'ee haa eeggatu. Ala kanaan hin tolu, dallawa sana haa galu. Nasii maa qajeeloo dhaggeeffadhu. Bakkiti isaa dallawa san keessa maaliif duruu du'u jira achumatti haa eeggatu. Gandallee hin cinqinne. Eybii beek islaamumma irraa waa wallaalu baratuu qaba nama. Mucaa xiqqaa wajji dhufe. Ee sami'tu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam mucaan xiqqaan ansaraa. Umar bin Khattaab achuma dhaabbate. Hammeenya fi beekiin dubbii qulqulleessuuf namni yoo itti gaafatamni hin jiraanne booda nabirra woma fedhe jedha. Itti gaafatamni jiraatu qaba. Abbaan fedhe ol ka'ee nabi akkana je'uun dhagaye je'uu akka hin dandeenye godhe har'a. Hadiisa nabii kana jee magaalaa keessa deemee odoon bitee gurguruu barachuu hanqadhee dagamee jedhu. Sa yaa Umar, namni hundi aalimaa si malee jedhu. Magaalaa keessa deemee odoo waa bitee gurguruuin hadiisa kana dhaga'uu irraa dagamee jedhe. Agartanii hoggu sadii hayyama gaafate. Asaaballee akkasi barse. Waqaada yoo deebi'aa jee abbaan manaa man anta yoo jedhe, eenyu? Ana abani jechuun anaan maal jechuun, anaan kun eenyu, ati eenyu? Wanni barbaadamaa jiru maqaan kee akka beekamu. Eenyu gajan? Muhammad Aliyyi, Muhammad Yusuf, ana iskeedha. Kanuma kanaan iskeedha. Amma sii galee, akka afaan Dirdhawaatti amma sii galee, ana munaadha. Munaa tam? Munaa abaluu. Ana haadha baluuti. Namni kuniyaan beekamu ana haadha Yuusuf, ana haadha Muhammad. Akkana jechuun amma si galee, eenyu akka jedhu anaa bani jechuun ati eenyu? Nama tokko hayyama gaafate eenyu jennaan ana jedhe, ana ana jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam, ana ana, ka'annahu dubbii sana akka waan jibbanii. Ana ana jechuun Jibriil hulaa nabii dhadhawee ture sallallahu alaihi wasallam. Eenyu jennaan ana Jibriili jedhe. Shuf, Jibriil mana nabii hayyamu. Gaafa Jibriil nabi fuudhee samitti ol geesse, eenyu ati hogga jedhan an Jibriili jedhe. Eenyu si wajji jira? Muhammadiin na wajji jira. Naa fi Muhammad hulaa samii akkasii irraa banan. Eenyu ati? Ana Jibriil. Jibriil hayyamaa hun gaafatu beeki, nabii wajji jiraafi malee har'a. Eenyu hogga namni namaan jee maqaa ittiin beekamtu himte. Yoo abbaa abalutti beekamte ana abbaa abaluuti, ana haadha abaluuti, ana abalu jetta. Gizee garii abalule jedhanii nama olaalu ana abaluu baluuti jettee uf beeksifte. Seeni siin ja'a warri akkasii. Anaa bani jechuun kun dubbii kophaati. Mana namalleen akkasuma jennaa beeki, keenya qofaa miti. Kanuma namaatu hogga hulaa dhodhooynu hulaa gadiisa anaa bani uma jennaan eenyu hogga jedhan.